Raafi'i. Kunnaa akthara al-ansaari. Irra hedduu ansaaraa taane. Haqlan. Hafla dachii qotutti. Wa kunnaa nakri al-arda. Dachii kan kireessinu taane. Alaa anna lanaa. Nuu ta'uu irratti. Haadihi. Haadihi. Moggaan takka. Walahum haadihi. Isaanii moggaan taan ta'uu irratti. Farubbamaa akhrajat. Takkee ni baafti. Haadhihi. Moggaan tuni. Walam tukhrij haadhihi. Moggaan taan hin baaftu. Fanahaanaa. Nabiin akkasi nu dhoorke. An dhaalika. An dhaalika moggaa qotuu sanirraa nu dhoorke. Fa'ammaa bilwariqi. Ammoo meetaa ziqaa kireessuun. Walam yanhaanaa. Irraan dhorkini jee. Walimuslimin. Muslimiif ni jira. An Hanzalata ibn Qaysin. Hanzalaarraa odeeyfamee. Qaala. Jee. Sa'altu Raafi ibn Khadiijin. Raafiiniin gaafadhe. An kiraa'il ardi. Kiraa dachii irraa. بالذهب والورق. Meetaa ziqaatti. فقال. Jee. لا بأس به. Dhorkaan qabu. إنما كان الناس. Ummanni kan tahan. يؤاجرون. Ka walii kireeysan. على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zamana rasuulaa irratti jiini. بما على المذيانات. بما على الماذيانات waan moggaa galaanaa irra walii kireeysan. وأقبال الجداول. Waan afaan kuurii walii kireeysan. وأشياء من الزرع. Sheeyilee zarcii irraa taate walii kireeysan takkanaa tana tan moggaa sun qotadhu moggaa tana naa qotii jechuu tana walii kireeysan. فيهلك هذا. ويهلك هذا. Gaaf garii moggaan tun halaakamteeti. ويسلم هذا. Moggaan taan nagaa baati. ولم يكن للناس. Ummataaf hin taane jee. كراء. Kiraan hin taaneefi. إلا هذا. Tan akkanaa malee. ولذلك. Tanumaafuu. زجر عنه. Nabiin irraa dhorke. فأما شيء معلوم. Ammoo shayii beekamtuu taate ooyruu beekamtuu. مضمون. Madmuunun baddu kafalamtuu taate. فلا بأس به. Dhorkaan qabuu takkasii qotanii hirtaa wal qixa fudhachuun jechuudha. المازيانات. Fa'ammaa shay'un ma'luum akkana ooyruu tana qoti yommuu qotu baattee talis goote ni sii kafala jedhanii tan inni talis godhuun badde baana tan rabbi balleesse hin baanu dalagi ooyruu tana yoo dalaguu baattee balleessite immoo kasaaraa sii kafalaa beeku jedhanii hirtaa sii midhaan sii wal qixa fudhanna ta jedhan balaa ba'asa dhorkaan qabdu jedhu. Moggaa sun الماديانات. Qotadhu moggaa tana haa qote yoo jedhan ammoo takkee sun baddee tun toluu mala tun toltee sun baduu mala tokkoo kasaaraa yoggaa sun hin taane ija. الماذيانات. Maadiyaanaat jechuun. الأنهار الكبار. Laggeen gurguddaadha. والجدول. Jadwalli. النهر الصغير. Laga xixiqqaadha siin jedhe. سبحان الله. Haa buluuni. Amma bishaan warra islaamaa kan salaannitti amma kan ta'e haa dhuganne ta'e kan warra ta'a. Akka inni siin jee suni warra hormaan qabnetti bishaan kan ta'e ati deemuma godhuun hin ta'u. Warra hormaa qabu bishaan dhugan kan ta'e ati deemuma godhuun siif bakka jechuudha. Ijoollee kiristaanaattis. Warri hormaan qabne suni kaafira wajjin wal lolu jirtan fa'aa jira. Akka ammaa kanaan. Ammaa kana kan ta'e. Ammaa kanatti kan ta'e harbiyyii jee bakka wal loltan jee. Kan nagaa wajji taa'u jiran. آية. بسم الله الرحمن الرحيم. أي. وللنسائي. وللنسائي نسائي ابن جرا. عقل المرأة. عقل المرأة قمان دلا. مثل عقل الرجل. أكما قما ديراتي يجون جرجي. حتى يبلغ. أما قوتي. ثلثا. الثلث ثلث أما قوتي جا. من ديتها. من ديتها قما سيراجي ثلث قما سي أما قوتي إناني ثلث قما أما قوتي عقل المرأة. حديث ما أنا خنجنكي قوتي نمدي. عقل المرأة قما دلا مثل عقل الرجل أكما قما ديرات حتى يبلغ الثلث من ديتها قياته كنت واللي جنگا فدولا شكوتي حديث عقل المرأة مسمى مدكا عقل المرأة قما دلا مثل عقل الرجل أكما قما ديرات حتى يبلغ الثلث أما ثلث قوت من ديتها قما سيرة قما سيرة ثلث أما قدرت تجي قما دلا ميغا قال شنتم نصف قما ديرات دية المرأة نصف دية الرجل قما دلا نصف قما ديرات قال شنتم قال شنتم سنا ثلث يقبا وكسدي تقبا ابن ميغا ميغا تا ثلث قما سي ميغا تا ها قال سنتم سدي وهي ثلث قما سي مو ثلث قما ثلث قال شنتمي ميغا. Sulusni moo? 25 bar nisfiidha. Sulusaa isin hin galin? Gaala 16 tuqaa wayii. Gaala 16. Gaala 16. Yookiin sulusa gaala. Amma sila. Amma gaala 16 fudhattutti akkuma dhiiraatti fudhatti jiigumaa. Qubni tokko murame imma dhalaarraa. Ka dhiiraa meeqa qubni? 10. Ilkeen takka ta dhiiraa meeqa? Ta dhalaa ta'u? 5 jechuudha. Aqlul mar'ati mithlu aqli rajuli akkas. Ilkeen takka yoo cabte akkuma dhiiraa kannaniif. Silaa gumaan si guututti hogguu siin duutee gaala 50 nisfii dhiiraatiin ilkees nisfii dhiiraa goone jennee gadi hin deebifnu, wanni xixiqqoon tun akkuma dhiiraatti haa kannamtuufi jechuu jira. Ilkeef akkuma dhiiraa kan ilkee takkaaf 5, ilkee lamaaf 10, ilkee sadiif 15, sulusa gumaa sii geessee achi booda nisfii gad deebiti jechuudha. Wulii gaala lamaa fi cinaa, gaala lamaa fi cinaa akkas fudhatteeti qiyaasa sanii gad deebiti. Aqlul mar'ati mithlu aqli rajul. Sheekni keenya tokko guddaa aalima guddaadha. Hadiisuma kana guyyaa tokko guutuurra oolle jirti. Qaala shawk akkanuma akkam jaame. قال الشوكاني في تعليقه على النسائي يعني أن المراد كان فدم تساوي الرجل قربك التاتين في الدية كما خيست فيما كان وانت خيست إلى ثلث الدية، أما ثلث ديات أكما ديراك التوتي يجي، أما ثلث كما ست. فإذا تجاوزت الثلث ثلث أقول دبرت أقول ثلث دبري ونخن نفسك قال قد شيء دبري وبلغ نصف الدية نصف وبلغ نصف الدية صارت دية المرأة على النصف من دية الرجل. جناغوما ديرات كتيبة الكي تكاب قال لما جنا قال لما جنا ايغا ثلث بوني بودا. وفي التوضيح على كم كذا تكجو قال دية المرأة مسلمة كانت أو كافرة. ديان دلاء مسلمة مسلم تتي تاتو كافر تتي تاتو فهي على النصف من دية رجل من أهل دينها. نصف قما دير دين سيرة تهفرتي، نصف قما دير دين سيرة ته سن قبدي، نصف قما ديرتم أمنتي إسلام الرجل قال ميكا قال دف دلان أمنتي إسلام الرجل نصفي دبسنيت نصفي غربا دين سيرة ته سنبا نصفي غربا أمنتي سي قبوسو نصفي زون فرت غربان أمنتي سي قبو إسلاما قال دبامي نصفي إساتي قديم تيجي خافر هو كافر كما سامك نصفي كما إسلاما ديرتي خافرة نصفي كما غربا إسلامات دلان كافرة هو نصفي غربا أمنتي سير جروس نكفو أسين نصفي غربا سي سنبا نصفي غربا كنيا نصفته نصفي غربا سايد نكفو ميغا تاكل ديميشن عايز نيجي تقول كده نصفي نما ما خدير خيسلاما قال دي هايا دلان أمنتي إسلاما يمتمو نصفي غربا أمنتي سي قبوغان نصفي غربا أمنتي سي قبوغان قال ميغا شنتم كافر مو غمانسا قال شنتم دلان ثاني مو نصفي غربا أمنتي سي سن قبو سن قدي بتي قال دي ديميشن حتى يبلغ الثلث من دية عزيز أما دية سير رسول سمرتو أكما سيس أكما تينيا سنيغا إلكي تكاب قال شنو فرتي كود تكاب إلكي لما يسابو سند دراي رچوتي ممويسي ثلث سي دفكيا هايا قاري حتى يبلغ الثلث من كس فهي على النصف من دية رجل من أهل دينها. نقل ابن عبد البر وابن المنذر إجماع العلماء عليه. قال في فتح العلام فتح العلام كذا تكجو الحديث ضعيف حديث ما كن أمه ضعيفة كذا نما جنبهم حديث ما كن ضعيفة جيني بس قال لأنه من رواية إسماعيل بن عياش رواية إسماعيل بن عياش الرأي وروايته عن غير الشاميين ضعيفة والرشام تين الرابو قال إني بغانو ضعيف وهذا منها خنيس سن الرأي ضعيف سن الرأي. وابن جريج لم يسمع من عمر من عمرو بن شعيب، عمرو بن شعيب الراندقي، كما ذكر ذلك البخاري، وقد ضعفه العلامة الألباني في الإرواء. إرواء كذا حديث ضعيفة وليه قاري. وجراحة المرأة، مدالين دلاتني، فيه خلاف بين العلماء، خلاف أجل العلماء. منهم من قال، إسان الراخجي جر، جراحاتها، مداليسي، كجراحات الرجل، أكو مدى قرباتي، حتى يبلغ ثلث الدية، أما ثلث قما قوتي، أما ثلث قما سي قوتي، أكو مديرا فرت ورجي يسجر. واستدلوا على ذلك بحديث الباب، حديث أما دبنا خنا دليل فتح، وهو ضعيف سنجي، ضعيف دليل وأنت وجمه. ومنهم من قال، إسان الراخجي جلدية المرأة في الجراحات، قمان دلا مدى خيست، على النصف من دية الرجل، نصف مقما ديرات وكما تكله هو الرجل جلي الكنسي نصف الكي ديرات، قمنسي نصف قبا ديرات والرجل جلي. خرملا بعد غامو أنا كنا من دبور. Eega gumaan siitu gumaan guddaan nisfii dhiiraa ta'e, gumaan guddaan nisfii dhaame, ulii cinaan siitii akkuma nisfiitti deemaa kummaan rakkoo qabaa warra jee jire. Fi maaqalla wakka xiqqaatu guddatu nisfuma dhiiraa deemsifna. Ilkee takkaaf nisfii dhiiraa, quba tokkoof gaala 5, ilkee takkaaf gaala 2 jenna. نقل عن علي، نقل دبين كن وديفم عن علي بن ابي طالب باسنادين لا باس بهما، سند لما قوقاني وديفم. وحجتهم، حجان ثاني علي في وري علي وججرو، انها كما ناصفته في النفس، دلانا كما نصفي لبو خيزتو نصفي تاتت، كما لبو خيزتو كما نصفي فرتت، فكذلك في الأعضاء، هم نخيزت نصف ما فرت ملي أكديرا والانقطاع. وهذا أقرب سينجا كذا، وهذا أقرب إلى الصواب. أبان فتول الله أن دبين تناتو الرقم هكادي ودا نصفي هم نصفي قماسي فرتت كما ديراتي جتشو سنرة، akkuma nisfii gumaa guutuunuu kuma nisfii dhiiraa fudhattu، cinaa qaamaatiinis nisfuma dhiiraati. وهذا هو أقرب. مالف جنان حديث غنات ضعيفة، وانت حديث عقل المرأة مثل عقل الرجل حتى يبلغ الثلث من ديتها وكن ضعيفة، وانت هيف هاي أكم علي بن أبي طالب في وردفتون نساء أن كناتو إرها قد هاتان جاء، والله أعلم. حقيقة رب ما بيخاسين جيه أكن أكفت الله كان الرب. الله سبحانه وتعالى أعلم، وعلمه أكمل وأتم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أدين ضعيف أمو قد ما ضعيف أنا معنا سابق قبل هي كاسا هم نصفي جمعة سيف رتبتي أكو مديراتي زمانا ساكت البيت قبضة كوف قدن قبل ما قدن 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 أجيبه دمو نصف قدي بيننا. Sulusa kannanii bichi moo nisfi deebisan? Sulusa kannanii bichi. Sulusa gumaasi eegagee achi booda nisfi dhiiraa fudhatti jee. Ilkee irratti beeku barratti jechuudha. Maanaan isaa akkas, garuu immoo akkuma nisfi lubbuu keessattuu gumaa guddaa keessattuu nisfi fudhattu, xixiqqaa kana keessatti nisfi sun irra jabas hin jeega akka aliyyi sun. Fatulallah akkana jabeesse. Bareeda fatulallah. Haa riyaanni xiqqaa shawaa qaraanu. Bismillahirrahmanirrahim. Qubni shanan dhiira gaala 50, dhalaa yoo taate immoo gad deebi'e 25tti gad deebi'e. Qubaan gumaan qubbeeniitii fi gumaan harkaa harkaa. Kan harkaa qaba. Lakka. Diyatul asaabii uma jedhe. Gumaa harkaa qabu dubbatee mire. Qabu hin dubbanne. Kanuma qabu san kan kanarra godhan, kanarra godhan, kanarra godhan, kanarra godhan, kanarra godhan, waliin 50. Sanumaan dhufe malee yoo asii yoo murame, yoo harki murame, harki lamaan gumaa guutu, harki tokko cinaa gumaati. Cinaa gumaa fudhatee akkas taa'ee jechuun sanuma. Amma qoba shanan kana guute gaala 50 taane, harka guutuu muranii 50 sun suniif akkas hin jedhe. Waluma dhaqa jechuuf jira. Aya. وعن ذر رضي الله عنه قال قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي جه إنكم إنكم إسن ستفتحون ستفتحون جنبا وتيسا أرضا بيدك جبس وتيسا يذكر فيها يذكر فيها غيظة دبتم القيراط. قيران غيظة دبتم. وفي رواية كان هورين كان أدت الرعاقة كبيرتي بقى كتابا وفي تفسير رواية قبط عقيدة قبط.